Gaafii faraa'ii jechuun maali? Faraa'ii jechuun maali? Deebii horii nama du'ee warra qoodan dhaaluu fi nama aanummaan dhaalu jidduutti addaan qooduudha. Gaafii arkaanni dhaalmayaa hoo meeqa? Deebii afuri. Tokkoffaan Islaamummaadha. Lammaffaan walaa'ummaadha. Sadaffaan aanummaadha. Afraffaan zawjiyyummaadha. Gaafii wanni dhaalmaya nama dhorkitu hoo meeqa? Deebii 3. Tokkoffaan ajjeechaadha. Lammaffaan gabrummaadha. Sadaffaan amantiin adda tahuudha. Gaafii horii nama du'ee dura maaltu irraa baafama? Deebii waa afurtu irraa baafama. Tokkoffaan haqa isaan rarra'uutu irraa baafama. Lammaffaan gaggeessaa isaati irraa baafama. Sadaffaan liqii isaati irraa baafama. Afraffaan dhaamsa isaati irraa baafama. Eeganaa ni qoodamaa jidduu nama dhaaluutti. Eeganaa ni qoodamaa jidduu nama dhaaluutti. Gaaffii dhiirarraa warri dhaalu hoo meeqa? Deebii gabaabsinee nama kudhani, yoo bal'ifnee laalle nama 15. Lama hirkannaa jalaatiini, ilmaa fi ilma ilmaati wain safala. Lama hirkannaa oliitiini, abbaa fi akaakhoodha wain ala. Afur moggaan dhaalanii, obboleessaa fi ilma obboleessaati, adeeraa fi ilma adeeraati. Nam lama immoo hirkannaan malatti dhaalanii, jaarsaa fi bilisoomsaadha, jaarsaa fi bilisoomsaadha. Ammoo bal'ifnee hoggaa laallu 15. Kurnan kanarratti nama shan fidanna. Tokkoffaan obboleessa abbaan ta'e, lammaffaan obboleessa haadhaan ta'e, sadaffaan ilma obboleessa abbaan ta'e, afraffaan adeera abbaan ta'e, shanaffaan ilma adeera abbaan ta'e. Gaafii dhiirti hedduun hoggaa walit dhufan nam meeqaatu irraa dhaala? Deebii nama sadii. Isaanis ilmaa fi abbaa fi jaarsa. Warreen hafan ilmaa fi abbaan dhoorkamanii. Warreen hafan ilmaa fi abbaan dhoorkamanii. Gaafii dhalaarraa warri dhaalu hoo meeqa? Deebii gabaabsinee yoo laalle nama torba, bal'ifnee yoo laalle nama kudhani. Lama hirkannaa jalaatiini, intalaa fi intala ilmaati wain safala. Lama hirkannaa oliitiini, haadhaa fi akkayyoodha wain ala. Takka immoo moggaan dhaalti, isiinis obboleeytiidha. Nam lama immoo hirkannaan malatti dhaalani, jaartii fi gooftittii gabra bilisoomsite, jaartii fi gooftittii gabra bilisoomsite. Ammoo kurnan hoggaa bal'ifnee laallu torban kanarratti nama sadi fidanna. Isaanis obboleeytii abbaan taatee fi obboleeytii haadhaan taatee fi akkayyoodha. Akkayyoon tunis lama, haadha abbaatii fi haadha haadhaati. Tana sibbaannu tun tan gama abbaati. Tana sibbaannu tun tan gama abbaati. Gaafii cufti dhalaan kurnan dubbannetu yoo walit dhufan nam meeqaatu irraa dhaala? Deebii nama shani. Tokkoffaan intala, lammaffaan intala ilmaati, sadaffaan haadha, afraffaan haadha manaati, shanaffaan obboleeytiidha. Warreen hafan shanan kanaan dhoorkamanii, warreen hafan shanan kanaan dhoorkaman. Gaafii cufti dhiiraa dhalaa hoggaa walit dhufan meekkamiin dhaalan? Deebii isaan hundarraahu nam shan qofa dhaala. Isaan dhaalmee keessatti yeroo takkallee warreen hin dhoorkamne. Isaan dhaalmee keessatti yeroo takkallee warreen hin dhoorkamne. Tokkoffaan haadha, lammaffaan abbaadha, sadaffaan jaarsa, afraffaan jaartiidha, shanaffaan ilmoodha. Ilmoo jechuun wali qabataa dhiiraa dhalaadha. Ilmoo jechuun wali qabataa dhiiraa dhalaadha. Gaafii qoonni Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate meeqa? Deebii jaha. Tokkoffaan nisfiidha. Bakka lamatti baasanii takka irraa qooduudha. Lammaffaan rubu'a. Bakka afuritti baasanii takka irraa qooduudha. Sadaffaan sumuna bakka saddeeti baasanii takka irraa qooduudha. Afraffaan sulusaana bakka sadiitti baasanii lamarraa qooduudha. Shanaffaan sulusa bakka sadii baasanii takka irraa qooduudha. Jahaffaan sudusa bakka jaatti baasanii takka irraa qooduudha. Bakka jaatti baasanii takka irraa qooduudha.